Ayyee, akkam nagaa jirtu miseensonni ABO WBO kaaba Ameerikaa, USA fi Kanaadaa jirtanii, Adoolessa 31 bara 2025 qophii irbaata WBO, akkasumas Hagayya 1 kora miseensotaa fi hayyootaa waliin marii gootanii baga ittiin sin ga'e. Egaa mari'ataan gowwaan qabu jedhanii, ka mari'atee ka walii galetu alaa galaa. Jaarmiyaan ABO WBO biyya ambaa keessatti ka yeroo. Ayyee, akkam nagaa jirtu miseensonni ABO WBO kaaba Ameerikaa, USA fi Kanaadaa jirtanii, Adoolessa 31 bara 2025 qophii irbaata WBO, akkasumas Hagayya 1 kora miseensotaa fi hayyootaa waliin marii gootanii baga ittiin sin ga'e. Egaa mari'ataan gowwaan qabu jedhanii, ka mari'atee ka walii galetu alaa galaa. Jaarmiyaan ABO WBO biyya ambaa keessatti ka yeroo kamuu caalaa walitti dhufee sabatiinsa, tasgabbii fi itita ta'aa deemaa jiru kana daran jabeessitanii, uummata Oromoo hammattanii, ka kallattii adda addaarraa wal dhabdee yookaan walitti dhufuu dadhabee keessa keessaa hafellee garaa walii bal'attanii, hiree tokkittii waliin qabnu, qabsoo bilisummaa Oromoo gabrummaa jalaa bahuuf adeemsisaa jirru irratti tokkoomnee, wal taanee, tumsa irree jabaanuu ta'u godhannee akka fuulduratti furgaanu hunda hammachuu akka dandeessan, uummanni Oromoo har'a gabrummaa jala jiru jalaa bahuu fi qabsoo taasisaa jiru keessatti bakka adda addaatti sagaleen isaa, irreen isaa, beekumsii fi dandeettii qabeenyi isaa faca'ee akka hin deemne, gurmuu jalatti walitti dhufee irree akka ta'uu danda'utti, wal hammatee jaarmiyaa jalatti akka ijaaramuu danda'utti kana caalaa akka hojjettan siniin jedha. Haga ammaa hojiin hojjetame ka yeroo kamuu caalaa ka nama boonsuu, dirree irrattis jijjiirama inni fidaa jiru, gargaarsi keessan, yaadni keessan, humnii fi qabeenyi, beekumsi keessan asiillee nu tokkoomsee mooraa qabsoollee itichee adeemaa jira waan ta'eefi, summii biyya alaarraa kanaan dura nu dhufaa turellee dhaamsitanii, ammas kana caalaa balbala summii diinummaa, akkasumas hojii diinni nu keessatti nu qoqqooduu, nu diiguu fi wal dura nu dhaabuuf taasisu hundumaa dura dhaabbattanii, balbala sana cuftanii, balbala tokkummaa, jaalala, waloon hojjechuu, waliif hojjechuu fi sabaaf hojjechuu ammoo banaa gootanii, akkasiin akka kana caalaa ijaarame bu'aa kana daran qabsoo gaggeessaa jirru kana iggitiitti godhuu fi gabrummaatti guduunfaa godhee gara bilisummaatti nu geessuu danda'u, kadiidaa dirreerra jirru waan dandeenyu hundumaan kufnee kuffisaa jirru, isinis immoo akkasuma biyya alaa teessanii jaalala biyyaa fi hawwii biyyaaf qabdanii sana daran immoo hojjettanii, beekumsa, dandeettii, qabeenya waan qabdan hundaan kana caala walitti dhuftanii, waan kanaan dura muuxannoo irraa qabdani, waan nu diigu, waan wal dura nu dhaabu, waan tokkummaa keenya laaffisu hundumaa argitan irraa barattanii, sanarraa ilaaf ilaamee walitti dhuftanii, waliif dhiiftanii, wal dandeessanii akka waliin tarkaanfattanii, nuuf illee akkanuma jajjabina akka taatan, nuti immoo isiniif irree, gaachana, dahoo taanee, lubbuu tokkittii qabnu laannee qabsoo kanatti iggitii guduunfaa akka goonuun siniin jedhaa. Fayyaa ta'aa. Irbaanni WBO ka irratti walitti dhuftanii jaalalaaf tokkummaanii WBOf siniif jirra jettani, mariin ammoo marii bu'aa qabu, firii argamsiisu, kallattii qabsoollee akeekuu danda'u akka ta'u siniif hawwaa. Milkaahaa, jajjabaadhaa, ulfaadhaa, fayyaa ta'aa siniin jedha.